bakka humni sirna diigamee jirutti laaffatee jirutti gaafii gaafachuun it's senseless. Maaliif sirna gaafii sirni durii bare sirni dargis haa ta'u sirni wayyaanee deebisuudhaaf dandeettii ni qaba. Fedhii dhabe malee akkasii fedhii dhabe bara. Kammaa bar dandeettis fedhiis hin qabu. Nan deebisa osoo jees deebisuu hin danda'u. Maaliif kappaasitiin deebisuudhaan jiru. Kappaasitiidhaan gaafii deebisuu hin jiru. Maaliif kappaasitiin ilaalchaa kan sammuutis hin jiru, kan caasaa fi kan tarsiimootis hin jiru jechuudha. Haala kana keessatti dursi kan kennamuu qabu dura biyya akka biyyaatti dandeettii gaafilee kana deebisuudhaan deeffattee akka horattu. Har'a gaafiin guddaan uummanni sun qabu waa lama. Uummanni biyyanii tokko gaafii nageenyaati bahee galuu hin dandeenye. Lama gaafii dinagdeeti. Ilmi namaa bilisummaa ni barbaada, dimokiraasii ni barbaada, gaafilee adda addaa akka deebi'aniif ni barbaada. San garuu ka barbaadu dura nagaa yoo qabaateedha. Lammaffaa yoo nyaatee buleedha. Isteetiin Itoophiyaa amma jirtu ilma namaatiif lammii ishiitiif lamaan beezik ta'e kana ka gaafii mirgi barsiisaa fara dhufa. Existential question kan jennuun gaafii bayanii galuu gaafii nageenya fi gaafii nyaatanii buluu deebisuu hin dandeenye. Deebisuu immoo fedhii qofa dhabuu osoo hin ta'in dandeettii hin qabdu. Dandeettiin sun immoo guyyaa guyyaan laaffataa deemaa jira. Guyyaa guyyaan nama waa'ee kitaaba waggaa sadii na fakkaata waggaa hidhaa bahu. Gaafa Itoophiyaan turtee fi waggaa waa'ee kitaaba haasawuu eegalu kan maatii haasoftu turtee fi ta'arra jirtu laaftuudha. The state capacity is declining day by day. Kanaaf dursi kan kennamu qabu biyyattii sirna yeroodhaaf seef godhanii sanboota gaafilee sanitti deebi'uu. Mammaaksi yeroo adda addaa fayyadamaa ture. Maali mataa jirutti ruufa maranii bakka mataan babbaqaqee jiru kanatti gaafii ruufaa yeroof hin barbaachisuu miti. Ni barbaachisa yeroof garuu tursiisanii sanirratti fuulleffatuu qabanidha. Ayyee Jawaar mataan jiraatu malee wanti itti maran hin jiraatu. Rakkoon amma jirus mul'ataa waan ta'eef sanarratti wanti namni wal gaafatu hin jiru. Wanti ani kana si gaafadhee fi atumtiyyuu Oromoodhaaf advocate goota kanaan kaate kanaan beekamtaa sin jechuu gooti kanaan dura. Rakkoon amma jiru kun salphataa deema haa jennu iddoo tokko geenyee gaaffiin kun deebi'uu waan irra jiruuf jechuudha. Ati gaaffii sabootaatti ammayyuu namantaa Jawaar. Jechuun koo sana diddaa miti. Sana fudhachuu diddaa miti. Fakkeenyaaf gaaffii Oromootiif advokeetii gochuu ammayyuu itti fufuuf fedhii qabdaa itti amantaa ammayyuu. Ittaana siyaasni yeroo wajjin jijjiirama. Rakkoon Oromoon har'a mudatee fi rakkoon Oromoon gaafa na fi ati dardara taanee rabadoor irraa haasofnu mudatee adda adda. Gaafas tokkoffaa sirna gita bittaa warra biraatii irratti qabsaa turre. Har'a hattuu gantuu nu keessaa bahee irratti qabsoofna. Gaafas sirna abbaa irree cimaa nama cafa irratti qabsoofna. Har'a sirna abbaa irree ta'uu dadhabee sirna darree ta'e irratti qabsaa jirra. Kan qofaa miti. Kana sirriitti hubachuun barbaachisaadha. Siyaasni Oromoo 2018 booda bakka seenee qaba. Kunis maali? Roorroo fi miidhaan sirnoota duraa jalatti irratti raawwatamaa turan ni dabalan. Malee ni hir'an. Gara biraatiin immoo murni maqaa Oromootiin aangoo qabate maqaa Oromoo jala dahatee saboota biraa miidhaa jira. Saboonni biraa immoo sirna kanaan akka sirna Oromootti ilaaluudhaan hariiroon Oromoo fi saboota biraa jidduu jiru akka malee miidhamee jira jechuudha. Kun dho'isaan waan bira dabarruu miti. Warra yeroo dheeraadhaaf wal atakaaroo qabnu humnoota Amaaraa fi humnoota Tigraay qofa osoo hin taane humna Somaalee wajjin jidduun waan fiixan baasuuf karoora hin qabne jecha dhimma bishaanii kanaan walitti nu buuseera. Biyyoota ollaa fudhannu Jibuutiidhaan walitti nu buuseera. Suudaaniin walitti nu buuseera.
Maaliif murnoota Sudaan wal lolan keessa tokko wajjin saayidii fudhachuudhaan Sudaanii walitti nu buuseera. Eertiraa wajjin utaalaa ture amma immoo gara diinummaaf gara lolaatti nu geessaa jira. Uummata kanarratti diina akka malee hammeessee jira jechuudha. Kanaaf akka hoggansa Oromootitti kana uummatarraa faccisuun baay'ee barbaachisaadha. Kana sirreessuun baay'ee barbaachisaadha. Kanaaf dhimma Oromoo qofarratti fuulleffannee yoo kan deemu taate rakkoo lamata mudateen jee barma Oromoon. Ajjeechaaf buqqaatii miidhaa Oromoo irra jiru kana falmaa badii maqaa Oromootiin biyyoota ummatoota biraa irratti godhamullee yoo ofirraa kan hin faccifne taate rakkoo dabal. Biyya sanitti akka Oromoo kan miidhame hin jiru amma. Akka Oromoo kan miidhame hin jiru. Oromoon immoo akka ammaa miidhame hin beeku. Dur ni ajjeefaman isaa ni hidhama. Har'a dachaadhaan ni saama ni hidhama. Ni buqqaa. Maqaa isaatiin immoo saboota biraa tuttuqanii amma warruma kibbaa furan warran wajjin cunqurfamaa ture. Zooniilee jiran naannolee jiran hunda irratti hattuu walitti qaqqabanii irra kaayanii ummatoonni aanaas godinas jiran ummata kibbaa keessa jiran kun hattuu kana kanurra kaayee mootummaa Oromooti jedhanii ilaalu. Kanaan ummanni abdii guddaan duraa qabu ture. Ummanni gaafa Oromoodhaa dabarte naa dabarti jedhu sun har'a Oromooleen akka abdannee miti inumaa'uu isaanis akkuma warra duriititti hattuu fi waslaattaa filanii nurra kaayanii nu saamsisaa jiranii. Yaada jiru uummanni jechuudha. Kana faccisuudhaaf Oromoofis qabsaa'uun saboota biraafis wajjinis qabsaa'uun essential Oromoodhaaf. Akka maqaama qabsoo Oromootitti ilaalan. Har'a saboota biraatiif dubbachuun saboota biraa wajjin qabsaa'uun qaama qabsoo Oromooti. Maaliif maqaa poolitikaa keessatti maqaan baay'ee barbaachisaadha. Narrative is very important. Har'a Afrikaa keessatti, Biyyoolessaa keessatti, addunyaa keessatti maqaan Oromoo akka malee badee jira. Yaadatti bara nuti qabsoo irra turre wanni jedhamaa ture Oromoon qabsaa'ee waa fiduu dandeenyedha. Hagamtu akka nu madeessaa ture. Oromoon miliyoona 50 ta'ee maal ta'ee tokko hin ta'uu qabsaa'uu hin danda'u qabsoo fi agarsiifne. Har'a immoo maal wanni jedhamu? Oromoon abiyyiin safarame beektaa? Uummanni tokko beektaa hoogganaan safarama. Hooggansi tokko calaqqee uummata saniiti. Darrina laafina abiyyiin har'a ololli Oromoo irratti godhamu maali? Oromoon biyya bulchuu dadhabe. Oromoon uummata wal ficcisiise. Oromoon ifiis wal fixe. Uummata kaaniin wal fixe. Oromoon madda jeequmsaa naannoo sanii ta'e. Let's admit. Itoophiyaan baroota amma duraa irratti anchor state utubaa nageenyaa naannoo sanii jedhamtee ilaalamtu turte. Amma Itoophiyaan jidduusi of keessaa nagaa dhabde, Oromoo keessa nagaa dhabde, saboota jidduu nagaa dhabde, ollaa wajjin nagaa dhabde. Sirna nagaa Oromoo dhabsiise, Itoophiyaa dhabsiise, ollaa san dhabsiise kan mataa eenyu dura ta'a? Abiy. Abiy immoo akkamiin ilaalama? Akka hoggana Oromootti ilaalama. Koleentu yeroo nuti beelarra turre, lagannaarra turre dhufee waan morminee turre kontekstii isaa sirriitti hin baafne namni. He said something very important. Oromoon haala gatu malee ummatoonni biroo kan biyya kanas kan ollaas kan addunyaas sirna kana akka sirna Oromootti ilaalu, akka mootummaa Oromootti ilaalu. Badiin mootummaa kana hundi Oromoo irratti maxxanaadha. Kanaaf qabsoo amma goonu keessatti miidhaan Oromoo irra ga'us akka dhaabbatuuf miidhaan maqaa Oromoo doongorri badiin saamichi maqaa Oromoo jala dahatanii saboota biyya keenyaatii fi biyyoota ollaa wajjiisu.